Amileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin. Jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufee anoo silee giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba. Siinimet. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Mabaalichi moo fudhateen taphattuu deemeet. Akkasaa soon kee mosheemiin jedhe. Silaayoolina waan taanu deemeet. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiibneerra miiniet. Maal tureennaan? Kan uffannee yaadnu surreet. Jedhe. Sidibe miniet. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanet. Ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe. Oh my God. Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo aadaa koomichicha akkam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii lama ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa itti ani ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe. Haasaan baay'isin qaba na buqqeensi dabarsaat. Ati yoo nan hubanne malee akka buqqeensi baqasaan jedhe. Bakkee malee sinaabu, bakkee malee sinaabu, bakkee malee sinaabu. Rikaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha, isumayyuu mucaadha, yoo si fidan bulchaadha, wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa. Kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna, dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna. Irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu akkanumto. Ammas nagaadhaa? Utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban. Warri teellaa nagaadhaa? Qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhema jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa. Jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan. Jaartiin gamaa sun hin taatu, jaartiin gamaa sun hin taatu, muudii namaatti qabatti, muudii namaatti qabatti. Guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti, halkan waraana gannatti. Sanaan oofaa jennaan ofuu gayyaa'an ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qecaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaa'an ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiinsi haa dha'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawwee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite.
daandii poostii labsanii. Lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte. Gadheedhaa Bareeda barraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan garraa'ama. Abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini. Abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni. Yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu. Barriin dabartii lakkii jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu. Dhiisi gurbaa sammuun qabdu gaamaraatuudha. Eeyyee. Jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu. Qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan ittarra keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa. Qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina. Makaasaa iyyuu beeku amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaal ladhaan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaa dhabini. Karamana bagirmaesa Take wajira sajajabesa Taen isate babaresa Kan abukun gagal mesa Garu hakan nabeo Hakan nabeo Hakan nabeo Nagadasin Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha.
Enaan akkasin jedhe har'a hookiin baanuun jedhe hin baanuun jedhe hin baanut jarichi fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaan ani buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggadda isa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naan obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ga'e amma akkam goona manaan jiratiin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa innaanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu rukuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka obbo Kanaatu qalbii guddaa saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maaltaa wayyaa maaltaa wayyaa paastaa wayyaa maaltaa wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatu mureera waan ta'eef micaama kufte akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kufte tollaa koo jira balaanash indeemneet balaanash indeemneet maal saana gaafataa qabxiin koo kufa hindeemnen innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa indeemneet